Hi, my name is Biftu Butucha. I'm from Denver, Colorado. I have a poem about Jawad Muhammad. Of course, it's all in Oromo. I hope you guys enjoy it. Like, comment, and share. And yeah. Atis nu jalata, nu si jalanna onnerra. Jawad baga nagan ufte norisin jannerra. Jawad baga nagan ufte norisin jannerra. Riqicha butute suttu suphee falee eenyuti si jibbaa yoo gantuu fiyartu malee abbaan fedhe sirratti hiriira geggeessu ofii dhamaati malee wamaa si godhuu hin dandeessu si balleessinatti baddi shira feexe xaxxullee leenca maal gooti sareen baay'attullee dammaqaadha sabni kee daguun dagatee rafu dhumnee dhabamna malee Oromoon sirraan hafu dhumnee dhabamna malee Oromoon sirraan hafu. Jawad kan duran caalaa jabaadhu itti fufi qaawa Oromoo jidduudan qarii itti cufi caba keenya cabni kee dhaba keenya dhabni kee jabaadhu siin jedha sabni kee dawaa ta'ii saba kee cabaaf dhaba baraarsi kan wallaale gorsi ka jarjare qabi obsi walit araarsi ka jarjare obsi qabi walit araarsi sababaa funaanee akka waliin dhabne walii isaa sakaalee akka kufeen cabne buftii ajjeefni sun akka biyyoo arraabeen kaane abjuuf gammachuun Oromoo akka gaddan taane abjuuf gammachuun Oromoo akka gaddan taane nus ummanni Oromoo maraan jirra booda kee Jawad akkuma kaleessa adhaas ba'i qooda kee Jawad akkuma kaleessa adhaas ba'i qooda kee paayilettii qabsoo Oromoo plaanetii irqubsiise kana kanaftanyoota ka irriiba dhabsiise gardeemtu wallaalchisee kan lafa itti marsiise waan jettu wallaalchisee afaan isii bansiise waan jettu wallaalchisee afaan isii bansiise of gubbaatti nu agarraan ol kaane irra bararraan akka jaldeessa leenci keessa baatee dhamaate ala kana iyyaarti kunoo mana gadiyaate ala kana iyyaarti kunoo mana gadiyaate warri foon Oromoodha kalee affeelee naate lafee keenya caccabsee masaraan ijaarate dhugaa dhiiga heennattuu arra ka'ee dhaabbate itti hiba dhugaa jirtu kunoo ifan ifatti dhugaa Oromoo hin laallu koomii diina jalatti jaalattan mojibbitan Oromoon arra mootii filannoof qophoofneerraa sagalee majooritiin filannoof qophoofneerraa sagalee majooritiin Jawad Muhammad seeneera kunoo gara filannootti jetti simpirroon ganamaa ka Oromiyaa irraa dhufte tokkummaan ilmaan Oromoo diinatti karaa cufte simpirroon Oromiyaa Jawad diisii jira jetti dhugaadha ka Jawad seenuun malee hulaan onne keenya hundi cufaadha ka Jawad seenuun malee hulaan onne keenya hundi cufaadha galmi isaa onne keessa galmeen isaa sammuu keessa waan sabni isaa jaalatu gubbaa gadi geessa qeerroon akka gaalaksii bitaa mirga isaa dhangala'a kallacha isaa irratti bilisummaa aanga'a biyya Jawad jirutti gabrummaan hin lalisu bilisummaa Oromooti daran kan isa yaachisu bilisummaa Oromooti daran kan isa yaachisu waan nu barbaachisu isiniif hima gaarii tokkummaa jabeessi wal faana hiriiri tokko taane kaanee rabbiin nu milkeessa dhiyoodha hin fagaatu guyyaan biiftuun dhugaa nu keessatti baatu dhiyoodha hin fagaatu guyyaan biiftuun dhugaa nu keessatti baatu dubbiin guddateedhaa fi harree ittiin fe'ani jedha kaa Oromoo mammaakki isaatiini